See eessa deebisee bakka maratti addaa obboleeyyan kiyya Sheekh Umar Alfaaruqiin jala naa bu'i najiibatin si deebisa. Gabaan barte akkasiin deemaara. Kanaaf kijibatu ammallee ummatuma ahbaashaa ka wannaa baqaadhaan deemaaru kanallee deemsisaaru salphina irraa ulfaaraa maal inni kijiba. Kijiba irraa gaa bilisa bilisa ta'e nam wama hunda irraayyuu nagaa ba. Namaan nagaa jira. Badii biraa rabbi si araarama. Islaamni zinaa dalagaa jennaan dogongoruu danda'a. Hataa jennaan dogongoruu danda'a. Walaakin islaamni kijibaa jennaan rasuuli rabbii laa jedhanii dhaabatanii morman jechuudha. Obboleeyyan kiyya. As-sidqu sifatullah sifa rabbiiti. As-sidqu sifatul anbiyaa. Dhugaa dubbachuun dhugaan sifa rabbiiti. Waman asdaqu min Allahi qiila. Waman asdaqu min Allahi hadiisa. Eenyu nama rabbi irra dhugaa dubbatu. Oduu eenyutitu irra dhuga oduu rabbii caalaa sifa rabbii ta'uu ilaali. Kanaaf sifa ambiyootaatiillee wanni jedheen Hiraqli namni jedhamu tokko shakwaa fi fudhatte ummanni Qureeshaa. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duubaa laaluun hafe gonkumaa harkaan qabanneerraa ifa caalamaa gad deemuun hin jiru yoomuu oolumaa. Yoo shakwaaf itti dhaqaniitiin jedhan seenaa ishee Umar seenaa baarakallahu fiikum Umar Alfaaruq seenaa. Isin ergee ture invaayitii yoo isin dide hin beeku. Yoo namni sheekha yoo ka mana sitti kan ta'e La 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 ati hin socho'in ati hin socho'in eessa deebisee bakka maratti addaa obboleeyyan kiyya Sheekh Umar Alfaaruqiin jala naa bu'i najiibatin si deebisa. Gabaan barte akkasiin deemaara. Kanaaf kijibatu ammallee ummatuma ahbaashaa ka wannaa baqaadhaan deemaaru kanallee deemsisaaru salphina irraa ulfaaraa maal inni kijiba. Kijiba irraa gaa bilisa bilisa ta'e nam wama hunda irraayyuu nagaa ba. Namaan nagaa jira. Badii biraa rabbi si araarama. Islaamni zinaa dalagaa jennaan dogongoruu danda'a. Hataa jennaan dogongoruu danda'a. Walaakin islaamni kijibaa jennaan rasuuli rabbii laa jedhanii dhaabatanii morman jechuudha. Obboleeyyan kiyya. As-sidqu sifatullah sifa rabbiiti. As-sidqu sifatul anbiyaa. Dhugaa dubbachuun dhugaan sifa rabbiiti. Waman asdaqu min Allahi qiila. Waman asdaqu min Allahi hadiisa. Eenyu nama rabbi irra dhugaa dubbatu. Oduu eenyutitu irra dhuga oduu rabbii caalaa sifa rabbii ta'uu ilaali. Kanaaf sifa ambiyootaatiillee wanni jedheen Hiraqli namni jedhamu tokko shakwaa fi fudhatte ummanni Qureeshaa yoo shakwaaf itti dhaqaniitiin jedhan seenaa ishee Umar seenaa baarakallahu fiikum Umar Alfaaruq seenaa. Isin ergee ture invaayitii yoo isin dide hin beeku. Yoo namni sheekha yoo ka mana sitti kan ta'e La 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 ati hin socho'in ati hin socho'in ati hin socho'in baarakallahu fiikum mee xiqqoo jayyaa seenuu seenuu barbaanna. La la bakka hin qabna bakka hin qabna bakka maraa lafa kaa'eeraan. Kanaaf inshaa Allahu maal jedheen namni kun gosa isaa keessatti biyya isaa keessatti dhugaa dubbachuudhaan beekama jedhee gaafate. Gaafannaan inni maal jedheen eeyyuu jedheen sifa ambiyaati ilaal. Jaafar gaafa Itoophiyaa dhaqe sahaabaa hedduu qabatee nama gara 16 yookaan akkas nama ta'u naannoo sana nama ta'u qabatee gaafa dhaqe nuyi jaahila turre waan ofiin du'e nyaataa turre haqa namaa nyaataa turre jabaan keenya laafaa keenya miidhaa ture rabbi nabiyyi manurraa ta'e nutti ergee kararraa nu baraare nabiyyiin sunuu hoo ka duraanuu dhugaa dubbataa ta'e jedheen kanaaf as-sidqu amaanaa walkadhibu maaza khiyaana akkasii naa kadhadha jazaakumullahu khairan sagantaa keenya kallattimaan gara sheeka keenya sheek amaaniititti dabarsinaa sheek Muhammad yookaan amantaa fi oromummaa isaan jiran insha Allah sagantaa addaa irraa waan quba qabaniif Morma uummata biraatiin osoo hin taane hawaasa keenya waan barsiisan isaantu beekaa kallattimaan gara isaanii falyatafaddal mashkuuran wa maajuura insha Allah. Inshallah akkasii jara keenya warroonni jala jirtan galatoomaa warroonni yaamsanii keessanii dhuftan dhufta keessanis akkasuma ulfaadhaa isiniin jaa akkuma nama karaa karaa wanni irraa karaa hulaa jannataa banamteetti akka nama deemutti jiruuti karaa kanarraa rabbi isin hin beeksini warroonni dhuftanii imaanaan diddanii gaa karaa hulaa biratti hin fiiginaa usaatattaa ammoo tap tap share gochuun dagatinaadha akkasuma warroonni keessatti argamtan immoo sagantaan akka nu bareedduuf yoo viidiyoon tetteessan irra fudhatama qaba jee yaada sagantaan tun silaata sagantaa shaashambaa amantii teenyan boonnaa yaadjoo wal qabateetti akkasuma immoo da'waa keessa jira saniifuu ooyisaa dhaamsa keeyyaa tap tap godhaa share godhaa shareiin nama 5000 irra ga'uu qaba shareiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مرحبا بكم سلام مدورة تنا ورمكينيا بيتش ورمكينيا بيتش قبيستني سي مدورة بريش تنا. Sagaleen keessan hin jiru, Sheekh Muhammad. Sagalee irra jirti. Daqiiqaa 10 qabdan ustaaz. يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Usmaan sagantaa barreeffadha. Bakka. Ustaaza ustaaza waan ummanni haasa'ullee barreeffatu jira. Naxibii naxibiin ummanni waa kennitanii ustaazota jalaa barreeffanna inshallah. Anillee sagantaa kiyya daqiiqaa takka qofa godhee isinirraa isinitti hin dheeressu ustaazota mashaayikatu as jira. Abshira abshira. Akkas haara dubbiin kiyyaa miti. Daqiiqaa 2 qofa dubbadhee isinirraa gadhiisa. Daqiiqaa lamaan sana akka walalootitti isinii dhiyeessa. Inshallah rabbiin alama murad nu haa ga'u ustaazonni keenya hundinuu ustaaza Abuu Fadil hangafee gubbarraa hanga jalaatti na of oolchaa isiniin jedha. Obbolaa jedha ustaaz. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاميرات الفدا دبي وربدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاميرات الفدا دبي وربدا. أول لون بيك وأحباش الربري همتو جرا هندا قد سنيف دي سيرون قبو ملي همتو جرا هندا قد سنيف دي سيرون قبو ملي. Gabaabsee dubbadhaa naxibii dubbadhaa meena dhageeffadhaa. Gabaabsee dubbadhaa naxibii tuqadhaa meena dhageeffadhaa. Alhamdulillahi mawlaa. Alhamdulillahi mawlaa laka alhamdu qur'aana fadhiisaa salafoota keessa. Qur'aana fadhiisaa salafoota keessa ahbaash ragaan qabdu. Qur'aana fadhiisaa salafoota keessa ahbaash ragaan qabdu. Ragaa dhugaan qaban yoo dhiheessan ragaa dalga dalga fiigan akka munaafiqaa. Ragaa dhugaan qaban yoo dhiheessan ragaa dalga dalga fiigan akka munaafiqaa. Dalga dalga fiigan akka munaafiqaa. Ajiiba ajjaba isinillee qaba. Ajiiba ajjaba isinillee qaba. Rabbiin keenya ol ta'uun maalin isaan dhiba? Rabbiin keenya ol ta'uun maalin isaan dhiba? Tana qofaa miti mawlida jedhanii kaffarsuu dallansu. Tana qofaa miti mawlida jedhanii caffaruu dannasu wayi isin raffisu. Mawlida jedhanii caffaruu dansanii rabba sabbarsiisu. Olomaa gurguddaa arrabsuu kaffarsuu karaamaa jedhanii eessatti dhiheessu. Olomaa gurguddaa arrabsuu kaffarsuu karaamatti dhiheessu. Anwaa shirkiidhaa walitti qindeessu. Anwaa shirkiidhaa walitti qindeessu. Yoo walaloo dhiisee da'watti deebisee warri ahbaashii sahaabii arrabse. Yoo walaloo dhiisee da'watti deebisee warri ahbashiidha sahaabii arrabse. Alhamdulillahi karaan hundi banaa. Alhamdulillahi karaan hundi banaa asuma jalatti darsii walit deebinaa. Alhamdulillahi karaan hundi banaa darsii walit deebinaa. Salaamatukum. الله يسلمك. ما شاء الله، ما الله شاء الله، يسلمك. ما شاء الله. صح طول القافية الله يا شيخ. عمرك. حياكم الله، حياكم الله، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Abbaan sagantaa kana bareechee beeksisallee hojjetee barbaachisummaa daawaa kanaa yoo maraa waliin azaa ga'u Usmaan Amboo obboleessi keenya ilmi keenya kabajamaan dhufee jira. Adeemsa sagantaatiif waan tokko tokko illee insha Allah nu ibseet bakka ofiitti itti deebi'anne. Usmaan Amboo. Sheeka sagantaa keessan hin fudhne ganaa itti deebitan ishee Muhammad. Amma walaloo isinirraa fudhanneerra, walaloon bareedduudha. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheeka Sallallahu keenya alayhi wa sallam. Ulfaadha, Rabbiin umrii keessan keessa barakaa nuuf haa kaayu hundi keessanu. Rabbii jecha isin jaalannaa alimman teenna mashaayikan keenna hundi keessanu. Ani sheekallee miti, ustaazallee miti, Usmaan Usmaan Amboo jettanii akkasin na barachuu qabdan hadharraa hundi keessanu. Ammoo akka nama alimman teenna kaddamuutti akka dargaggeessa sunnaa jala deemu tokkotti wanti akkaan nama gammachiisu social media kanarratti hedduun keenya dargaggeessi lafaa dhufnu kun dandeettii qabnuun beekumsa social media yeroo kanaa qabnuun wanti nuti irra hojjechuudha qabnu diin keenya caalaa hin jirtu. Wanta biraa jala deemuun wanta biraa asirra promote gochuun gowwummaadha. San abbaan anaaf ta'a jedhu promote haa godhatu. San dhiisaa jechuu barbaadeet. Taani sagantaa har'aa guddaa sheekuma kennatu harkaa qabani. Wanni aniini namoota akka kiyyaatii fi warroota amma as jirtanitti illee dhaamadhu. Obboleeyyan teenya yeroo namni tokko tapha game qabu hagam takka haga tokkummaa qabaannee ijaaramnee share goonee nama jala deemnee mana cubsiifnee wal affeerru ni beeyna. Hamaadha jechuu kiyyaa miti. Ammas tadiin kennaa kanatti illee sandaraan nama affeeruudha qabna. Wanti har'a keessa jirru kun osoo aalimman teenna kunneen nurra kan jirre taate, osoo isaan karaa kan nutti hin agarsiifne taate, baroota dabran aalimman qabnu du'aa'ota qabnu mana hidhatti guuraa turanii warri isaanitti taphataa ture kun warra har'a aqiidaa fokkattuu gaffidee social media irratti illee waan hin jirre fakkeessaa oolu kana. Kanaaf jecha wanti wantee nuti isaan ofirraa deebisuu ni dandeenyu yoo nuti aalimman teenna warra toohida diin hadiisa dhugaatii fi qur'aana rabbii harka qabatee waan kana difa nurraa godhu jala deemne qofa. Yookaan humna wallaala kennaatiin wallaaltonni dhufaniiti kan nutti taphachuu jirani. Waan tokko akka seenaatitti isiniif hima. Akka seenaatti seenama hawaasa keenya kanarra gahe. Bara sirni Minilikii hawaasa keenya hawaasa maayikii cufadhaa Abu Kaalid. Abu Khalid maayikii cufadhaa. شفته؟ يجيني رسائل بلغ ان شاء الله. Irra cufuu didaa. Abu Kaalid maayikii cufadhaa maayikii. Irratti cufi. Ustaaz Abu Khalid. Cufatan odoo. Okay. Seenaa gabaabduu tokko daqiiqama 2 keessatti isinii himeeti irraa bu'a. Bara sirni Minilik hawaasa keenya hawaasa Oromoo Arsii Sikkoo Mandootiin wal lolu seenaa Arsii Sikkoo Mandoo gara Arsii gamanaa kana eega cabsee Baalee dabruudhaaf jecha mala dhawate. Uummata kana lolee cabsuunii hin danda'u. Uummanni kun wanti isaan hordofan maali waan jedhu qorannoo geggeesseeti. Gara Arsii gamanaa kana yeroo sanitti nama Raas Daargee jedhamutu hoogganaati ture. Raas Daargeen kun mala dhahatee Arsii Baalee gara gamaallee uf jala oolchuu jechuu barbaadeeti. Uummata kana ka asii ka haganaa kanayyuu cabsuu dadhabnee waggaa hagana guutuu waggaa 7 ol wal lolan. Warra gara Baalee jiru kana hoo haala kamiin cabsa waan jedhu haala biyyi sun qabdu naannoon sun qabdu qorachuu eegale. Naannoo yoo qoratu naannoon kun uummata diin jaalatu, uummata amantaa islaamaa qabu, namni isaan lafa tana irratti jaalatan Nama diinii isa barsiisu qofa ture. Hawaasni keenna ka Arsiisi komandoo gara Baalee jiru sun jechuu yeroo sanitti. Wanti isaan godhan hayyee hawaasa kana waan biraatiin tokkoonillee mo'achuu hin dandeenyu, nama diinii barsiifneeti diin kijibaa barsiifnee itti erginaadhan. Diin kijibaa namni barsiisanii itti ergan, afaan Oromoollee barsiisanii, Qur'aanaaf hadiisallee barsiisaniiti nama maqaan isaa Buusarii jedhamu itti ergan jechuudha. Namni kun maal godhee, gara Baalee kanatti osoo deemu Waabee gama ce'eeti lafa Kolooba jedhamtu keessa, gosa Koloobaa keessatti hoogganaa hawaasa kanaa, mataa hawaasa kanaa dubbise. Eega dubbisee, "Annama diin barsiisuu deemuu kanaaf deemaa, na simadhaa," jedheen. Hayyee jedhaniini simatanii achumarraan Baale seenee jechuudha. Gaafa Baale seenee lafa gara garaa keessa deemee inni daawama godhaa, ammootu hojiin isaa basaasummaadhaaf achi keessa deema. Sheeka kijibaa jechuudha. Basaasummaadhaaf lafa tana keessa osoo deemu hawaasa kana waan isaan qaban, jabaa isaan qaban, hayyuu isaan qaban, aalimman isaan qaban guutuu qoratee harka galfatee Raas Daargee kanaaf gabaasa. Gaafa kaan gara baatii 6 lafa san keessa ture, amma bakka dhufe deebi'ee achirraa raashenaa fi huccuu isinii fideeti deebi'a jedhee Raas Daargee biratti deebi'e. Raas Daargee kana bira gaafa deebi'u waan qabu guutuu gabaasa galchee fi huccuu summiidhaan faalame, dhukkuba daddarbaadhaan faalaniiti, dhukkuba daddarbaa kana waliin huccuu fuudheeti sadaqaa isinii galeen jedhee namoota jajjaboo yeroo san galmeeffatee biraa deebi'e tokko tokkoon qoodeef. Tokko tokkoon gaafa qooduufi wanti kun dhukkuba daddarbaadha. Nama dhiisi, osoo loon hin hafin lubbuun namoota hedduutii fi loon hedduu irraa dhumee jechuudha. Hawaasa keenya kabaale yeroo sanii. Wanti waan kana isinii kaaseef, ammallee warri Habaashii jedhan kun dubbiin waan diinii deeman isinitti hin fakkaatin. Dubbiin dubbii siyaasa karaa amantaa biraatiin illee uummata kana cabsuullee dadhabne. Amma karaa amantaa Islaamaa kanaan isaanumaan isaan keessa seennee, amantama keessa seennee akkasiin haa cabsinuudhaan karaa kanaan dhufanii. Kanaaf ammoo wanteen kenna, wanteen nuti ofirraa dhoorginuun beekumsa. Dhaloonni lafaa dhufnus diinitti haa jabaannu. Kun aalimman teenna eenyu jala akka deemaa jirru haa beeknu jedhaa, isinitti dheeressee nama folchaati. Hundi kennaa sagantaa kana share godhaa, haga dandeenyetti namoota itti affeerru jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dhiifama naa godhaa, isinitti dheeradhe, sheekh. جزاك الله خيرا فاطمة galatoomi, بارك الله فيكم. Raas Daargeen kun maali inni, dhiifama waliin? Raas Daargeen kun inni maali inni, malikawi moo maali inni? Raas Daargeen nama yeroo san Waan akkuma hin qabne haasofteef. Raas Daargeen kun nama yeroo sanitti aangoo guddaa wanni itti kennee, fakkeenyaaf Alii Muusaa fa'a Shawaa kanarratti muudan ansan fa'a. Isallee nama jabaa yoo san waraana ajajaa waraanaa guddaa yeroo san Arsii ittiin cabsanii, nama santu lafa Arsii kana guutuu hoogganaati ture jechuu nama san. جزاك الله خيرا، بارك الله فيكم, galatooma, ulfaadha. Sagantaa keenya sagantaa bareedduu jalqabuma irratti haganamee oofti, insha Allah kana caalaa akka mi'ooftu yoo Rabbi jedhee abdii qaba. Du'aattan keenna urjiiwwan lafa tana Rabbiin isaaniin ibsi, وأشرقت الأرض بنور ربها, warri Rabbiin jedheen hundi isaaniitu dhufaniiranii shabakan rakkisaara na fakkaatee sagantaa mee Umar Alfaaruqii dursinee kennineefit, achi booda isheen kenna Abulfadl ittaanan, insha Allah yoo Rabbi jedhe. Ustaaz Abulfadl, Ustaaz Umar Alfaaruq.